Caala. An takkitti anaa siigaa nama kiyyaa usti fidu. An nama gartee nama keetii irratti nama fidaa. Nadhoon kee nama keetii irratti nama fidaa. Nama keetii irratti nama fidaa. Akkas jedhu maa? Harka kanaan akkatti harkaa namatti fiigin kaasuu hin ta'an. Ani taa'anii deema jeeqan akkuma dura gurtu fedha sa'aat dhoksa maal bara akka jechuun nuti hundi maaliif wal ciquun maaliif barbaachise? Hayyee Ati illee nagaa jiraachuu feetu. La ati nagaa jiraachuu Baatii meeqa mana kana taa'u jirti? Taa ati eessu ani deema dura maal karas? Ani deema karas Laa akkasuma laa isiin. goma gartee ishiidhaa wajjin wal mari'atanii ishiis dhuftee kalee dhuftee ishii mana kana baasuudhaaf yaadde gartee mi? Ammoo. Sanuu dura himtanii tuma gateessanii tuma akkasittiin isin qajeelchisa lachuu. Nu qajeelcha amma dura godhi kaa. Nama argattee mi? Amma dura godhi kaa. Kattaa amma. Ani hin taa'u. Hoota. Ani hin taa'u. Haa isin teessu karas. Isin si malee taa'e. Sa'aatii meeqan Maal taate kam yaaddisa? Sa'aatii meeqan dhaabbilee isin hojii duddu Ay, akkamiin yaadde? Sa'aatii meeqan Duuba akka inni jirtu nagartu si malee. Kanas gaaf kana namaa kana dubbii maal jibootu dhaabbattee. Haasoomaa jiru dheersitu qoy. Hay akkas irra gabaabsinee biyyoo irraa gabaabsinee Dhaggeeffadhu. isaaf fadhee maa kadhattaati. Saa. Ha inni nan takkaa miti. Yaa Saa garuu si wayya. Ani hedduu takka si kabaju jira akka obboleessa kiyya. Sodaa soo jira Akka obboleessa kiyya silaati si kabaju jira. Kalaas hin dura. Sodaa soo jira. Kadhaa Anas kabaja. Duuba si kabaju. Si kabaja. Kabajaati yaa kun jira. Harka hamaa kana guutuu hin dandeettu harka isaa. Waan buutanis takka takka lafa keessanii. Maal nuti fuune maal qabda? Maal qabda? Uffata sirrii jiru kana malee maal qabda? Osoo illee qabattee. Mana kana kan dhuftee. Achi irraa deemuun akka qabaattu hin jirtu. Achi irraa deemu. Uumaa keessaa qabu isin jettanii. Waan ta'eef qabda. Maal qabda? Maal qabda? Ishiin hin beektu. Maal nama isin? Akka ati itti fiddee fidde makiinaan qabu immoo xayyaaraan qabattee mana kana Waan fidde ta'eef akkamitti fidde akkamitti laa. fidde? Abbaa makiinaa ibsee ta'e akkasitti tajaajiltee fidde. Isa kana hunda dhaggeeffadhu. Malee. Hayi dila kanatti michoonni ni beekti bar mana keessa eega dhuftee Mee amma dhagaan jiru argatanii nama dullaa dubbii hin danda'u. Amma ta'a. Dubbii beekatee akka beera garaa qabu akka beeratti beera si dubbii jaalata. Ta'a. Beekaa qulfii cabsitanis. Beeruma gartee mijaarsi jaartee. Dhaggeeffadhu na dhagaye. Si malee eefaa isin isii hojii takka taateetis ulaa cabsan dammoo tolchitan ta'a. Namni gartee bi bololee akka saree maraatti toli qabbii buu lafumatti hafa lamatti haftee eenyu si jaalata dhalaa wasa. Dhalaa wasa akka nama barbaadee. Gaafa inni barbaade. Itti nu taali micoo. Itti nu Akka taali. eenyu dhoottetti? Harkaan hin qabatin si. Amma dura eenyu dhootte bee? Harkaan hin qabatin. Hunumaa dhiira dhiira isa goggola kun. Nama qabdan isin keessa. Ati nama ni qabdaa silaa? Nuti amma nama kan. Nama qabne gartee. Eefaa akkana barbaadan. Jiraan nama qabu du'aan nama dhabu jaa akka na qottee isin Nama laala. qabaannan. Gartee na Nama qottee isin keessa laala. yaammadhaa dhadhiiti. La nama Eenyutu yaamne? Ani eenyu yaamne? Waan barbaadan isin xalabu walumaa hulaa isin cabsiiseu. Baga cabse. Baga. Baga cabse. Hulaa Baga cabse. Dhiirummaa keessa garsiifne ati gartee Akkasii dhiira maqaa mana kana keessa Ati gartee mi? Ati nama gaafa isin mana keessa barbaatan anaaf dhalaala isin dhiira. Akkasii Nuti ammaa dhiira ammaa dhiira hariirummaa keessa garsiifne ulaa cabsine si garsiifne. Tataa qotaa. Eenyu asitti gattee? Tataa qotaa. Keenya dhaanii keenya uummata irra ajjeesu bakka hunda ajjeesu ammas. Dubbii nama irraa dhaggeeffadhu. Nama nu yaani kasii hojii nuti nutti nutti fidda gaa. Kabiraati. Idaadhu nama idaadhu. Hunduu isin yaama. Tokko tokko idaadhu tokko idaadhu. Nagaan argitee nagaan sababa waan hulaa cabsitaniifis takka takka lafa Guyyaa hin keessanii qabne nuti. sammuu akkasii An baga cabse baga cabse baga cabse. Namni nu gaafatu. Baga cabse. Ati miidha maal beekte si malee? Kalee anaa fi deekamni ishii hojii taatee. Bareedin jira. Eh? Bareedin jira. Bartee jirtaami? Baga bartee dhaggeeffadhu. Amma as ilaala. Siif ishii takkuma takka ittiin ilaalan. Akkuma tokko gaa. Addatti. Garaagarummaa hin qabnu arsiin dhalaa akka olii. Ishiin badii hin qabdu isii Dhalaa akka olii. Ishiin Gaarii badii hin ganda qabdu. gartee figisee Ishiin jira haala akkana na gootee ishee Baga. sakka jettuun san maal San jechuudha? bagan godhe bagan godhe. Sirraa galee ni qaama. Baga jedhanii. Dhiirummaa keessa garsiifne. Dhiirummaa keessa garsiifne. Gatamaa. Ganaa gartee mi waan nuti akka ati dheengadda Mee sa'aatii 24 mana kana keessatti laal bishaan tokko malee sa'aatii 24 mana kana keessatti isin adabuu baadhe. Hanga laal lubbuun teessan gartee mi? Duraan illee yoo taatellee jaalala namni si adabama. Adaafii nama maaliin namni si adabama? Bar ulaa jechaa utuu hin jirtu ulaa jechaa utuu hin jirtu. Kabajaan hin jirtu jaalala. Jira qabatu biyya kanaa sun. Awwa ishii deemu. Deemu achi. Deemu achi. Olti mataa. Gabbiyaan dhufaate dhaggeeffadhu. Nagaan taa'e. Nama san telefoon mayyaa Sana ulula gaddiin ta'an. karaa feene. Kana ulula gaddiin ta'an. Sirrii namtaan as booda gartee nyaata keessaa ani fedhu. Sodaan hin ta'in qaba. Akka isin teessan ani hin barbaadu. Waan barbaadu hin fakkaatu jiru. Sababa immoo hulaa namaa cabsitanii Baga dhaggeeffadhu. cabse. San takka takka. Abbaa manaa nu gaafatu mana kan jaartiin qabdu abbaa manaa nu gaafatu Abbaa manaa eenyu? abbaa manaa nu gaafatu Abbaa manaa isin waa waramaa. Nuti abbaa biyyaati Manni nuti abbaa biyyaatu nuti biyya kanaa qabaa. Eenyu sodaachisa? Dhiira bar, dhiira bar, dhiira bar. Oga kana jiru kana dhiira bar. Mucuu. Miila qabi laannaa siin. Harka sirra qaba. Sitti bijira. Harka sirra qaba. Absinare birkibiki tabi siguna. Am birkibiki tabi siguna. Odium. Odium. Tagan. Kola kande. Kuta nagan. Deema nama isin laal yoo nama qabaatan nama keessa yaamaadha. Waan balleessa dhufee lafa haa keessa galtee mi? Waan isin irra jiru geefudha waan baatanii qaban hanga taa'u jirtu. Takka takka lafootee akkasi deemte. Ee kutaa naa yaamata. Anaa yaamata kutaa. Waanuma irraa achi deema. Wama isin yaadanii natu agartee mi teessa walii guurtanii. Maal qabdee wanni isin keessa waan kiyya malee maal qabdan? Osoo nama kan si yaamne garteen akka birki birki taddan si guuran maal nama kan Yaamatu maal deemi? Mee nama isa yaamatu isin dura Siin Maal ma yaamatu? Har'a waan hanqee jirtanii mi? Ana harka isin qabatu jira bara. Yoo ana asitti yoo ana asitti gartee mi silachuu kana xaffaree hidhee sa'aatii 24 viidiyoo waraabaa jirtu hin mee namni yoo nama qabaatan gartee mi namni keessa dhufee ana gaafatu. Gaafata. Andi gaafata. Nama kam nuti gartee ana bakka nama 1000 caala an takkitti anaa siigaa nama kiyyaa usti fidu an nama gartee nama keetii irratti nama fidaa nadhoo nadhoon kee nama keetii irratti nama fidaa nama keetii irratti nama fidaa. Ati dhiira. Ati dhiira. Kota. Gadhiisu gartee miidhaa kana. Hojii. Hojii wanta. Isin lamaan ol deema. Nagaan ta'a moo harka duuba. Nagaan ta'a. Hinteen gorna tura qofa. Wallahi kini jaastu haadheeste numa kana gataa baanu. Gaafa mana kana gabbaan isaa ati yoo ati jiraachuu. Waan takka hin fidu. Nu akka baafatan seena irree nuti yaanu Dhiirti badoo dhiirti badoo waanumaati jettee siidhaa dhugaadha. Dhiirti namaa sossobdee Akkasitti qaamsan irree nuti dheengadda gartee mi mana kaleessa yaani mana isaa duuba hin qabne darsa guuranii yaani mi qaamfannee sanirraa lolu jirra bar nuti waan duuba deebi'u seene innis amma kana daran nurraa dalaguu danda'aree wayi. Amma mee akkam taane mee akkam taane mee hallitti kan dhudhe. Amma gartee mi halliin biraan jirtu naa feeti walii galleet ma gartee mi isa akka nama jaalatu akkuma inni nuti yoo inni nu tumees ni tumamna yoo inni nu loles ni lolna gartee mi sossobnee dhiirti akka dhalaan goote taatee mi tasgabbeessinee irraanfachiifnee guyyaa kana harkaa bana sii galtee. Atis hinaaffaan kana keessatti hin dhagaamin. Laa. Yaa habiibii kiyya. Habiibii kiyya. La nama gartee mi jaalatan laata turaan qabdu caalaa qabaadhu. Tamaam gaafa namarraa dalaguu kaatee gaafa nama takka dhalaan gaafa dhala dhiiraa fidatte ni beektatis. Akka bakka inni rafutti irraa direetu gartee mi dhiira harka shan shan jaarsa ta'e keessa galfatu nama dhiira irraa direetu maaliif jennaan dhiirti gowwaadha. Wamati jetteetii fi irraa dhugaadha. Waanumati jettee ni amansiista. Amansiisuu qaba. Maaliif jennaan akka nama isa jaalatu jaalatu duraan qabnu caalaa kan hin fittama. Atis Haala ajaa'ibu gartee ijoolleen maal laa fuula kee kanarraa gartee milaa nuur tokko haa ifu. Oggee inni achi nan seene laa itti seeqi dhiira nyaama ittiin guurin itti seeqi itti hobli. Jaalala duraan qabtu sun caalaa qabaadhu. Tamam. Amma dirqama Sitti naa kana sinaaffaan sin dhagaamin. Ani sinaaffaan Ah, hinaaffaan qabu. Tamam, natti ni hinaaffin jechuun jee. Maal Akkas jennaan jaallatee- maaliif ittiin hafu gara asii jaallatee teenyeef isaa dhumatti nu Dhumte guyyaa gara guyyaa isin wajjin rafaa uffata yaafadhaa isin lachuu wal bira Guyyaa gachiisa. sana bas. Gachiisa wal bira nu jeesa. Guyyaa sana akka inni nu jaallan dhiirti si jaallattu gachiisaa isin wajjin rafaa hin jirtu. jirtu. Natti aarti jaa. Tamaam waa gocha taasisa irra raawwatu hin Hin fadhu. fadhu. Akkamittiin isii kana haadha mana kiyyaa godhadhaa jechuudha yaade malee waan biraa sitti yaadu. Namni ayaabsee eeggatu gartee Sitti waan yaadu. akkasii san sirratti Tamaam yaadu. dhageemmoo waan isin Amma tasan dareen nurra yaadaa bara yaa nama nuuf fidatee gartee Maal miti. taate Habiibti dhiirti biyya tana keessatti dhiira keessattuu dhiira obboleessii fi tuna manamu maal taate dhiirti biyya tana Amanuu keessatti amantii jennaan. qabdi. Isaa akka qaanfatee isaa dhiiraa namni meeqaan akkatti darbine kana moo nurraa dalaguu ta'a. Dhagaye amma waan isin jiru. Waan takka waan inni isin jee hayyee hayyee habiibii kiyya. Tamaam haade waan inni barbaade hunda lafa. Tamaam amma waan inni barbaade osoo inni isin gaafanne waan inni fedhu tokko barra waan inni fedhu osoo inni isin gaafanne godhiif. Tamaam. Gizeen an gartee an San deemee booda nyaata isaa godhaani. irraa Ati gizeen Anaa fi an ati waliigalee akka nama ala raawwatu gabbaarii dhukkee harkaadha. Tamaam. Isa amansiifnee akka inni nu shakkine Akka inni shakkine goone ammas laa guyyaa 3 4 hin dubbatin fuula hin gadi hin jijjiirin yoo aara feete qabaatte liqimsi liqimsi dharaan saaba dhiiraa hidhattee akkasitti gartee moosti jettee. Herreega ishii dhaattee tuma. Amma jennaa baatu yaa wanta naan shakke. Ammaan tanaa wartee. Maal nu godhu qoy amma qoy eessa?